Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yoo yaarka fuunee warroonni amantaa biraallee akkam jirtu wal jalaa babbannee jirra. Viidiyoo ittiin ergan dhufee tureera. Yaada wayii qabadhee viidiyoo hojjechuuf hin dirqame. Hojjechuullee niin barbaada garuu immoo yaada yookiin ammoo wantoota baay'ee nama gaddisiisu dhagaa jirra, argaa jirra, deemaa jirra. Hundi keessaniyyuu sooshaal miidiyaa irra jirtu hin beektu hin argitu. Dhugaa rabbii otoo hin dubbatinuu boo'ichi na qabaa jira jechuudha. Wantooti obboloota keenya shamarranii irratti ta'aa jiru. Anis jara keessaa tokko gaafan siin jedhu shamarri hundinuu tokko jechuu barbaadeetanii malee hin jiraanna yookiin hin hojjenna malee hin uffannaa, inni qannaa, hin dibannaa deemuu dandeenya, nutti bareeduu danda'a. Garuu keessa keenya yookiin haala nuun keessa jirru nuufi rabbiitti amannu qofa kan beeku. Maal jechuu barbaadeetanii dhugaa dubbachuudhaaf murtoo hin taane murteessaa jiru. Hangatiin dubbadheef wanti kun hafaa osoo hin taane akka nama tokkootti waan natti dhaga'amu dubbachuu barbaadeetanii yeroo tokko dhaabbanni of dhaggeeffachuurraa murtoo hin taane murteessuudhaaf yeroo kennanii yeroo fudhannaa jechuudha. Wanti baay'ee jireenya keenya keessatti nu mudachuu danda'u. Kara nama jaallattanii yookiin nama bultii godhattanii duukaa jiraattanii ta'uu danda'a yookiin kara riyaa keessanii, kara fira keessanii, kara maatii wanta fedhe kara nama meeqaa ta'uu danda'a. Garuu dhaabbanni of dhaggeeffachuudhaaf yeroo ofiif kennuurraa murtoo hin taane ofirratti murteessuudhaaf garuu ofirratti murteessinee yeroo kennineetti fudhannee murtoo hin taane murteessinaa. Maal jechuu barbaadeetanii keessumaa saayitii amma irra jirru kanatti ijoolleen shamaraa of ajjeesuun yookiin immoo lubbuu ofii dhabamsiisuun fooqirraa of darbachuun jira. Haala isaan ittiin du'an yookiin nama isaan duukaa jiru yoo hin agarre ta'eyyuu nuti jechuudha. Maal jechuu barbaadeetanii wanti amma nuun ilaalaa jirru waggoota lama asitti ijoolleen shamaraa of ajjeesuun tirendii ta'aa jira, faashinii ta'aa jira. Gaafan isiniin jedhu namoota of ajjeesan yookiin namoota du'an jalatti gaafa deemnee koomentii ilaallu yookiin namoota sheerii godhanii waan isaan irratti barreessanii sheerii godhanii anis kanuma inni eeggataa, anis dhufaan jira, sitti aanee immoo anaa kan koos kanumaa yeroo dhiyoo booda yeroo dhiyootti wantoota akkas jedhamutu mul'atanna. Yoo duutanii yookiin of ajjeestanii yookiin of dhabsiistanii isintu addunyaa kanarraa dhibame isinitti bada malee eenyu nama tokkotti akka hin banne beekuu wanti isin qabdanii kana beekuu qabdu. Namni itti badu haadha kee, abbaa kee yookiin obbolaa kee ta'uu danda'a. Isaaniyyuu hin jiraatu laayifii isaaniitti fufu. Garuu yoo biyya ormaatti si ajjeeste, biyyatti si ajjeeste, haati si deessee, ji'a 9 garaatti si baattee, si da'utti miixattee, sitti rakkattee si guddiste, abbaan kee rakkatee si barsiisee si guddisee isaanitti bada malee nama tokkotti hin badu. Abbaa manaa keetti hin badu, jaalallee keetti hin badu, saayitii sanaaf gadduu danda'a. Isa kana beekuu qabdu hundi keessan wanumarraa kaasee jechuudha. Soo maal jechuun barbaade gaafa ofii keetii of dhabsiistu jalqaba dhaabbadhaa of dhaggeeffadhaa. Namni tokko yoo isin miidhe nama sana kan isin ittiin nama sanaaf haloo baatan yookiin ittiin baqqaltan yookiin immoo nama sanatti miitanii lubbuu keessan addunyaa kanarraa dhabamsiistanii osoo hin taane yookiin of ajjeestanii yookiin maatii keessan qalbii cabsitanii maatii keessan maatii isin jaallatan balleessitanii osoo hin taane nama sanatti karaa isin ittiin nama sana baqqaluu qabda yookiin nama sanatti hojjettee jijjiiramtee miidhamuu hin dandeenya. Sirriidha. Miidhamnu yookiin namni kamuu miidhama keessan dabarre namni kamuu gaddeen beeku jechuu koo miti gaafan akkas jedhu. Garuu bakka wanta taarikii yeroo sanatti ta'e yookiin seenaa yeroo sana isin irratti ta'e miidhamuu dandeessu. Nama jaallattaniin jaalallee keessaniin haa ta'uu, nama wajjiniin bultii godhattanii jirtan haa ta'uu, hiriyaa keessan haa ta'uu, namni nama tokko yookiin jaalallee qofaan miidhama jechuu koo miti. Jireenyi iyyuu nama miidha. Laayifii nuun jiraannu yookiin hojii nuun hojjennu iyyuu nu miidhuu danda'a. Garuu wanti isin beekuu qabdanii wanta sanatti yeroo sana miidhamtu, yeroo sana dhukkubfattu, yeroo sana miidhamuu dandeessu, gadduu dandeessu. Sirriidha. Waan baay'ee namatti dhaga'ama, waan baay'ee murteessuu dandeenya, waan baay'ee yaaduu dandeenya. Garuu immoo wanti sun hin darba. Guyyaan sun hin darbaa, bor guyyaa biraadha. Arri bor miti waan ta'eef tokko isa kaleessaa keessa hin jiraatinaa hidhamtanii seenaa keessanii kaleessa bakka jirtutti wanti sun hin darbee wanti jireenya koo keessatti na mudate kuni gaarummaa fidha. Rabbii waan naaf kaa'ee qaba. Keerii fidha. Bakka bor guyyaa biraadha jedhii fudhadhu. Otuma miidhamtee jirtuu fudhadhuuti amantiitti amantuu irratti kadhannaa keetti jabaadhu. Kadhadhu rabbii kee du'aa godhi. Rabbii keessa gadi du'aa godhi. Rabbii keessa si dabarsaa. Borii gaafa wanta sana keessa dabartee bakka tokko geessu
namni sun bakka ati geessi jabduu amma akka taate ati eenyuun amma akka geessu eenyuun akka caaltu wanta inni si miidhe sana keessa dabartee isa geessi akka itti agarsiisuu qabdu yaadi malee lubbuu kee dhabamsiisuu hin yaadin. Ati of ajjeestee saayitii sanatti siif gadduu danda'a, fakkeessuu danda'a, siif ba'uu danda'a namni suni garuu jechuudha. Guyyaa shan yookiin torbee tokko ajandaa kanatti taatu. Namoonni sooshaal miidiyaa irratti hin beekamne yookiin feemasii hin taane yoo lubbuun isaa dhibame iyyuu inuma agarraa suuraan isaa maxxansamaa feesbuukii irratti, tiktookii irratti, sooshaal miidiyaa kamirratti iyyuu jechuudha. Garuu torbeen tokko iyyuu baay'eedha yoo waa'ee kee irratti haasa'ame. Inni borsi irraanfata eenyuyyuu irraanfatamta bor. Guyyaa tokko lamaa fi hiriyooti kee firri kee namni si jaallata jedhamu suni namni wanta akkas ta'u suni hundumtuu guyyaa muraasaaf kanatti yaadatamtu malee inni irraanfatamta. Ati inni irraanfatamtaa isaan jireenya isaanii itti fufuu wanta ati buufattee ofii kee of dhabsiistee umurii kee gabaabsite. Namooti baay'ee dhukkufatanii ciisanii mana yaalaa ciisanii deemaa ilaalaa isinii danda'amee sireerra mana kan ciisan biyya kan jiranii kan utuu lubbuun isaan keessa jiru dhukkubaan miidhamanii jiraachuu hawwanii achi taanii rabbiin naa kadhadhaa jedhan yookiin rabbiin kadhatan kan mana amantii isaanii deemuu dadhabanii kadhatan baay'een utuu jiranii umurii rabbi siif kenne maaliif gabaabsita? Maaliif namaaf jettanii of ajjeestu? Maaliif namaaf jettanii of dhabsiistu? Saayitii sanatti namni sun diraamaa hojjetee isinii ba'uu danda'a, aktii adda addaa agarsiisuu danda'a. Garuu guyyaa muraasa booda kunuu argaa jirra. Sooshaal miidiyaa irratti ba'anii ta'anii nama rabsaa, laayivii seenee nama rabsaa, laayivii seenee bagan godhe jechaa jira. Isuma argaa jirtan namoota miidhamnee jirra. Yeroo sanaaf namooti baay'ee sababa isaatti duute jedhanii iyyuu sarrabsuu danda'u. Guyyoota muraasa booda ግን gastii galanii isaa wajjin ta'anii isaaf loogu. Ati garuu hin irraanfatamta. Hiriyooti kee kaleessa si bira dhaabbatan iyyuu har'a isa bira jiraachuu danda'u. Isa kana beeki. Haadha si deesseef yaada, haadha keessaniif yaada. Maaltu of ajjeesuu fidee biyya ormaatti amma kaleessa mucaan tokko duute lubbuun ishee dhabamee sababa isheen itti duute yookiin haala isheen ittiin duute yoo beekuu baanne iyyuu amma immoo isheettaan seemmoo mucaan tokko kaleessa lubbuu ishee dhabamsiisuuf jennaan poolisii imaaraatii fayyaa ta'anii isaaniif galata guddaan qaba. Dhugaa dubbachuuf jecha hin qabu seera biyya kanaatii fi itti siqanii itti dhiyaatanii utuu isheen isaan as faraarraatu lubbuu ishee hambisanii hundi keessanuu agartaniitu jedhee yaada sooshaal miidiyaa irratti. Ishee tokko galgala dhabne ishee kan ammoo ganama dhabuuf kaane. Wanti abdii nama kuchisiisan baay'een jiraachuu danda'u garuu piliis abdiin kutatina bor guyyaa biraadha. Bor guyyaa biraadha wallaahi hin dagatamtu. Yeroo sanatti isinii bu'ama malee hin dagatamtu. Anuu san kaleessa arge sana amma guyyoota muraasa booda gaafa namni seenaa sana kaasu wayii mucaan sun yeroo sana akka kanatti duute haala akkasiitiin duute sababa akkasiitiin duute jenna malee hin dagatamtu guyyaa muraasa booda hin jirtan. Irraanfatamtaniittu isin amma boonii ilaala. Booniin akka kanatti mucaan sun duute waa'een boonii yeroo torbee tokkoof hin dubbatamne irratti haasa'amee ajandaa taatee waa'een ishee haasa'amee waan meeqa jedhame garuu dhugaa ishee rabba baasu malee kunoo dagatamtee jirti miti. Arra seenaa taanaan maqaa ishee kaasee haasa'an jira miti anuu kunoo hin dagatamta borii. Ati of ajjeestee ati lubbuu kee dhabamsiistee ati addunyaa kanarraa of balleessitee of kukkuttee of ciccirtee yookiin of darbattee fi dhiirratti isaafettee of balleessite suni sababati baddeef iyyuu isa gatii ta'eef istii yeroo tokko dhaabbadhaaf dhaggeeffadhaa si irraanfata. Inni bor seenaa biraa keessa jira haadha warraa biraa fuudhee wajjin hin jiraatee dhaafii isaatti fufa. Siin gadduyyuu sababati du'a keessa gatii ta'eef. Maaliif namaaf jettanii of dhabsiistu? Karaa isin nama isin miidhee karaa isin itti aloo baatanii jijjiiramtanii hojjettanii guddattanii kaleessa bakka inni isin beekurraa kaleessa bakka inni itti isin argerraati isteeppii biraatti dabartanii jijjiiramtanii ofii kee of dhaggeeffattee yeroo ofiif laattee ofii kee of eeggattee seenaa kee inni kaleessa ittiin si beeku keessa teessee otoo hin taane seenaa kee jijjiirteedha kanatti dhiira si miidhe ittiin baqqaltu malee yookiin nama si miidhe nama kamuu haa ta'u. Ani beeku seenaa isaaniittiin waan isaan sababa isaaniitti akkas ta'an gatiin dhageef malee jechuudha. Garuu piliis haadha keessan karaa ilaalchisaa hin hambisnaa. Obboloota keessan maatii keessaniif yaadaa yoo ofii keessaniif ofiif yaadaa. Addunyaa kan ammam jiraannu fidha kan umurii keenya of gabaabsinu. Wanta abdii nama kuchisiisa wanti baay'ee jiraachuu danda'u garuu saayitii abdii kutattan sanatti deebi'aati maaliin ta'edha. Dhaabbadhaa ofitti eekama ofii keessan duukaasaa. Waan hundumarraa fagaadhaa yeroo ofiif laadhaa of dhaggeeffadhaa kadhadhaa onnee keessanirraa kadhattanii wanti dhabamu tokkoyyuu hin jiru. Kadhannaan dirqama kadhachuun dirqama rabbiin du'aa kadhadhaa bakka onnee keessanirraa garaa qulqulluu narraa ba'u yookiin ammoo
wanti tokko naaf haa ta'u jettanii isa ajajatu hin taane. Kanaafuu namoota wallaahi dhuguman isiniin jedhan baay'ee gaafan ilaalu baay'een gaddaa. Yeroo tokko namoota hiika jaalalaa hin beekne namoota jaalala jechuun maal akka ta'u hin beekne jireenya namaa wajjin jiraachuu namni tokko namaaf jiraachuu maal akka ta'e hin beekne beektanii aarsaa guddaan kaffalinaa gatii guddaan kaffalinaa jireenya keessan hin balleessinaa. Istii duubatti deebi'aatii miidiyaa adda addaarra deemaa laayif istoorii namaa wanta adda addaa namaa ilaalami. Ani namoota baay'ee amma gaafan ilaalu namoota abdii kutatanii beekan. Yoo dhaggeeffattan yookiin seenaa isaanii yoo dubbistan yookiin yoo ilaaltan maal jedhu seetanii guyyootan itti lubbuu koo dhabamsiisuuf ture guyyootan itti of ajjeesuuf ture guyyootan itti wanta lubbuu koo balleessu bitachuu fedhee ka'e immoo dhaabbadhee of dhaggeeffadhe yookiin kadhadhee itti dhaabe yookiin namirraa na hambisetu jira. Har'a garuu laayifii kaleessa turan jireenya kaleessa turan keessaa iyyuu bahanii bakka guddaa ga'anii wantoota kaleessaa sana akka seenaatti dubbatu. Agartanii borii guyyaa kan biraati. Har'a miidhamuu dandeenya, gadduu dandeenya, cabuu dandeenya, nama jaallattaniin kaadamuu dandeessu, nama gootanii dhabuu dandeessu, nama bakka jira miti waan baay'eetu jira. Namni nama tokko yookiin jaalallee yookiin abbaa manaa qofaan hin miidhamu garuu amma wanti deemaa jiru ijoolleen keenya kan of miidhan keessumaa biyya ormaatti birrii isaanii maallaqa isaanii baasanii dhiira biyyarraa fidanii kaanii namooti rabbiin sodaa hin qabne dhiirri sodaa rabbii hin qabne tokko as gaafa ga'u ishee rakkattee cabdee isa fidde dhiisee ishee qabduu ishee birriitiin as teessee immoo kan inni barbaadu isaaf gootee hojii malee isa teessistee akka inni hojii malee taa'ee maallaqa ishee nyaatullee kan goote ishee sana akka inni miidhu kan gootu nuunu wal miinaa jechuudha. Nuti shamarran iyyuu wal miinaa yeroo baay'ee. Kanaafuu nama gatii keessan hin beekne yookiin namoota gatii keessan hin beekne fettanii lubbuu keessan hin dhabamsiisinaa. Bor guyyaa kan biraa wanta irra dabarsaa jirtan miidhamarra keessa jirtan kana yoo obsitanii yeroo xinnoo ishee daqiiqaa tokko lama ofiif laattanii dhaabbattanii of dhaggeeffattanii bor laayifiin keessan jireenyi keessan jijjiiramee jechuudha. Jireenyi keessan irra jirtan kun jijjiiramee borii isaarraa kan akka seenaatti yeroo isin haasoftantu dhufa. Kaleessa akkas gochuuf hin ture garuu rabbi sababa qabaa, sababa beekaa, sababa wayiitu jiraayyuu lubbuu koo na dheeressee lubbuu koo na jiraachisee arraan na ga'e arra kunoo bakka akkasii ga'e anu nama kan biraaf hin ta'a. Anu nama kan biraan gargaaraa yeroo isinitti jettantu dhufa. Maaliif umurii isin hodhuutanii namni du'e galee beekaa agartanii beektu. Namni du'e addunyaa kanarraa deemee galee beekaa. Maaf haadha kee ishee ji'a 9 garaatti si baattee miidhattee si deessee rakkattee si guddistee sitti cabdee abbaa kee rakkatee si guddisee rakkatee akkati barattuuf bu'aa bahee hedduu kaffalee maaliif maatii keessan karaa ilaalchisaaftu? Maaliif kun hundumtu eenyuuf jettanii? Bakka nama tokko wajjin adda baate yookiin si miidhee inni deemaa bor jireenya kan biraatu dhufa bor nama kan biraatu dhufa nama kan biraa wajjin jiraattaa bor. Bakka maaliif godaannisa bara baraa maatii keessan irraan bannii gootanii lubbuu keessan dhabamsiistu? Maaliif namaaf jettanii of ajjeestu? Yoo jireenyi waa'ee dhiiraa yoo dhiisne yookiin waa'ee waan biraa yoo dhiisne yoo jireenyi isin keessa jirtan isiniif hin taane ta'ellee bakka jijjiiradhaa. Yookiin biyya jijjiiraa yookiin bakka jiruu keessanii amma isinii danda'ametti jijjiiraa. Yeroo baay'ee ijoolleen tokko mana madaamii keessatti iyyuu baay'ee miidhamaa jiraatan yoo itti fufan iyyuu bakka jireenya mana kanaa dadhabee natti ulfaateera jedhanii inni kaan kilooriksii dhugaa inni kaan kilaasii ofitti cufee madaamii asfaraarraa banuu didee mana gaarii namoota gaarii yookiin namoota akka namni sunii miidhamuu hin barbaanne bira yoo hojjetan iyyuu jechuudha. Yookiin dubbadhaa himadhaa miidhaa keessan yookiin biyya jijjiiradhaa yookiin kan galtan manaadha keessanii mana abbaa keessanii biyya keessanitti galtu biyya keessanitti maaltu isinitti bada maaltu isin gaafatan jijjiiramna jennee biyyaa baanee malee galaa biyya keessanitti galaltanii dhukkuffattanii latumaatii keessan biratti duutanii haati keessan ol qabdee isin qabdee mana yaalaa isin geessitee illee isinitti dadhabdee illeetu lubbuun keessan dhibamee illee rakkoon qabu garuu maaliif karaatti of hambistu yookiin reeffi keessan biyyatti galee haati keessan hatta reeffa keessan illee nagartu garaan kutattu. Waan baay'eetu jira. Istii dhaabbadhaaf dhaggeeffadhaa yeroo ofiif laadhaaf hin dhabamsiisinaa. Namni isaaf jettanii of ajjeestanii jireenya isaa inuma jiraata. In turu saayitii sanaaf diraamaa hojjeta malee wallaahi argaa jirra. Inuma jiraata namni sun laayifii isaatti fufaa, in uffataa, in nyaataa, in dhugaa. Eenyutu galee namni du'e? Mee namoota meeqa qananii dhabnee duutee jirti booniin duutee ijoollee baay'ee waggaa lamaan duras mucaan tokkollee akka kana namni lama waggaa tokko keessatti illee of ajjeesanii isaanis sababa dhiiraatti kan of ajjeesanii beektu hundi keessanuu miidiyaarra jirtu waan ta'eef garuu dagatamaniiru
warri isaanii fedhanii of dhabamsiisanii jireenya mataa isaanii jiraachaa jiru. Wanti isaanitti badee tokko hin jiru. Kan itti badee haadha kee ishee si dhabde. Ishee sitti dadhabde, ishee garaatti si baatte, ishee rakkattee si guddiste sanatti bade. Isatti isaafettee of ajjeesteetti wanti badee takka iyyuu hin jiru. Kanaafuu namaaf ittanii lubbuu keessan hin balleessinaa. Maaliif hin jiraadhaan, eenyuuf hin jiraadha yookiin ammoo bor guyyaa biraadha wanta jedhamu yaaduu qabdu isiniin jira. Yoon dogoggoree nuuf galchaa akka irraa barattan abdiin qaba. Mana kana laayik, sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jedha.